daawwattoota keenyaaf ifa akka ta'utti ati maqaan kee eenyu? Oromiyaa keessaa godina kamitti dhalatte? Ani maqaan koo Abdul Kadiri. Godinni anti dhaladhe godina Harargee Lixaa Aanaa Ciroo. Ayyee egaa Oromticha abbaa Oromiyaa akka taate kaasaa jirta. Ati miseensa waraanaa akkamiiti? Raayyaa ittisa Impaayiriitti moo poolisii humna addaa Oromiyaati? An raayyaa ittisa paartiiti. Tole egaa raayyaa ittisa Impaayiriitti kanaa erga taate waggaa meeqaa? Akkamiin immoo qabamtee gara mooraa leenjii dhattee eessatti leenjites? Dursaan gaafaan qabamu namaan wal dhabne erga namaan wal dhabnu milishaan na qabee iddoo moorichaa leenjii na geessee achi gaafaan deemu bakki itti leenji'e Birshalaqoo jedhamti. Naannawaa Goojjaam jechuudha. Bara meeqaa qabamtee deemtee leenjii fudhatte? Bara 2014. Ergasii eessa faatti deemtanii lola eegaltan yookaan lola kan isin seentan bakka kam? Gaafa jammara baanuu iddoo leenjiitirraa hin deemnee Birshalaqoo irraa baanee Birshalaqoo irraa gara iddoo Amusiitti jedhamtu deemne Sokota Amusiitti jedhamtu deemne achirraa gara lolli jammaramu Abargallee lolaa turre. Abargallee irraa deebinee gara Koram Alamaaxaa Raayyaa Qobboo garasiin lolaa turre. Gaafa lola Tigraay jechuu keeti? Egaa achi turtee amma immoo gara Oromiyaa keessattidha ka'aati. Gara waraana bilisummaa Oromoo dhuftee gaafa Tigraay irraa isin kaasan Oromiyaa eessa isin qubachiisan? Gaafa Tigraay irraa nu kaasan ayyariidhaan nu fuudhu. Ayyariidhaan nu fuudhanii boolee nu fidan booleerraa gara Amboo kaambii Sanqallee jedhamtu. Achi quban. Achi hoo akkamiin gara Qallee Wallaggaa dhuftee mooraa kam keessa immoo turtan? Aanaa kam keessa turtan Qallee Wallaggaa keessa? Qeellama Wallaggaa keessa aanaa godina Dambidolloo aanaa gara kaambii Chaayinaa jedhamu. Achi turtan boodarraa ati dhiyeenya kana gara kaampii yookaan mooraa Chaayinaarraa gara Anfilloo dhuftanii turtan. Ergasii ammoo magaalaa kamirraati gara waraana bilisummaa Oromootti kanatti dhufte? Dhiyeenya kana magaalaa kam turtan? Magaalaa Muggii jedhamtu. Tole magaalaa Muggiirraa kaatee gara waraana bilisummaa Oromootti dhufuuf maaltu si kakaasee? Achi keessattis maaltu si mudate mooraa keessan keessatti? Achi keessa wanni na mudate dursa bakka iccitii deemsi isaanii kaayyoon isaanii naaf ta'uu dhabe. Kaayyoon waraanicha isaanii naaf ta'uu dhabe. Achiin booda wajjin mari'annee ijoollee namaa jaamoo kana taanee wajjin mari'annee achi gaafa baay'een baanee jennu nu qabanii turan. Gaafa nu qaban achi nu hidhanii yakka yala nu oolchanii achi bakka baafadhee na hidhanii ijoolleetti himan. Ijoollee Oromoo wali qabanitti himan isa kana ajjeesuu inni jeefnaa inni kun xilaataa wajjin as taa'ee xilaataa wajjin wal qunnamtii godhaa jira. Kan foormishiin kannaafii jiru isa tokkorraa isarraa jalqabnee inni du'uu qabaa jedhame ijoolleen natti himte. Gaafa natti himtu gaafa nan baafadhu achi na yala fiiguu bakka jalaa baafadhee dhufe jechuudha. Egaa ajjeechaa jalaa akka baate kaasaa jirta. Akka waliigalaatti mooraa sana keessatti dhiibbaan ijoollee Oromoo irra gahaa jiru maal fakkaata? Meeshaa yookaan qawwee baatee deemuu ni danda'a? Olaantummaan saba keessaa hoo Amaarri Oromoo irratti qabu maal fakkaata? Eenyu caalaatti amanamaa achi keessatti? Namni caalaan amanamu Amaaraadha. Dabuubilleen amanamu gin kan baay'inaan amanamu kan hojii inni hojjetin hojjetame jedhee maqaan ba'uufis Amaaraadha. Hojii Oromoon hojjetu isaanii hojjete jedhanii kan maqaa ittiin fudhatamu Amaaraadha. Ijji immoo Oromoon laalamu kan Amaaraan laalamu tokko miti. Amaarri immoo meeshaa baatee deemu. Oromoon immoo meeshaa irraa kaayanii hin baafatanii jedhanii gaafa waardiyaa qofatti fannamu. Cunqursaa garaagaraa baay'ee jira. Ijoollee Oromoo baay'ee ofirraa argitee jirti. Ammallee kan gara keenya dhufaa jiru baay'eedha. Haalli ajjeefamoo achi keessatti badii tokko malee quunnamtii maalii qabda ati miseensa yookiin
deeggaraa adda bilisummaa Oromoo waraana bilisummaa Oromooti jedhanii baasanii ilmaan Oromoo ajjeesuun hin jiru mooraa kee lafa qubatanii turtan mooraa humnoota garaagaraa keessaa ati odeeffannoo namoota akka keetii miseensa waraanaa akka keetii dhagaa turte wanta ajjeefamaa ture jira. Jira. San taatu ijoollee Oromoo kan inni hobbadiira kan hin hojjetin jechuudha. Ati woboo wajjin walqunnamtii qabdaa jedhamee irratti dhimmoota taane irratti xaxamee ajjeefamaa kan jiru baay'eedha jira. Ani ija kootiin arge nama baay'ee ajjeesanii kan awwaalanii jiraatan baay'ee jiru jechuudha. Amma akka isin jedhanitti waraanni bilisummaa Oromoo maalidha? Fakkeenyaaf yeroo leenjii yeroo gara Oromiyaatti dhuftanis ammeenya waraana bilisummaa Oromoo isinitti himaa turaniin ammeenya isaan isinitti himaa turan maal ture? Erga dhuftee ati meeshaa malee lubbuu keeyyuu baafattee dhuftee waraanni bilisummaa Oromoo si fudhatee amma waraana bilisummaa Oromoo bira jirta. Wanti isaan achitti jedhaa turan maali? Erga dhuftee immoo ati maal agarte? Baay'ee kan isaan achitti himanii fi kan inni as dhufee ijaan arge tokko miti jechuudha. Kan inni as dhufee ijaan arge waraanni adda bilisummaa Oromoodhaa nama jaalataa, nama hammataa, nama harkifataa, nama wajjin jiraachuu jaalataa, nama miidhuu hin jaalatu. Gaafa achi jiru immoo wanni isaan jedhan waraanni adda bilisummaa Oromoodhaaf hin quuqamu. Tokkoffaa garaa isaaniitiif deemu malee faayidaa mataa isaaniitiif deemu malee faayidaa uummata Oromoo bilisoomsuudhaaf tokko hin deemamu jedhama tokkoffaa. Lammaffaa immoo uummata hin saaman, hawaasa hin miidhan, mataa ofii isaaniitiif buukki isaaniitirra birrii kaawwatu. Gin hawaasni Oromoo immoo ammallee hin bilisoomne. Isaan ammoo akka isaan hin bilisoomne godhaa jiranii. Kanaafuu tokkoffaa irratti waraana yoo qaban, waraana gaafa qaban tokkoffaa irratti hin ajjeesaa, hin qalan. Sibiilii hawaasuma kana yoon fi waa irratti argan hin ajjeesu hin qalan. Kanaafuu isin nama miitan nuti nama miinu bakka wajjin akka gaarii wajjin jiraachuu qabna hawaasan tuqatinaa jedhanii turan isaan. Gin kan isaan jedhanii fi kanas jiru immoo tokko miti. Hawaasni woboon jaalala qaba, humna qaba, marii qaba, nama jaalata, nama harkifata. Kanaafuu kan hin dhaamuuf isaan hundaafuu woboon nama tuqatu, nama jaalata, nama harkifata. Wanni isaan jedhan sobaa karaa woboo hoottaa jedhan. Egaa isaan akka isaan keessaa ilmaan Oromoo qawwee diinaa baatanii jiran sirnicha gananii akkuma jaalan yookaan immoo miseensa waraana kan biraa toora sana yookiin faana sana hordofanii akka qabsoo uummataatti makaman dhaamicha dabarsiteetta. Egaa haalamma ilaalaa jirtuun fudhannaan hawaasni kan inni dhaga'u hawaasa keessa jiraachuutti waraanni bilisummaa Oromoo akkamii abdiin uummanni waraana bilisummaa Oromoo irraa qabu akkamii uummata Oromoo kanaaf immoo qabsoon waraanni bilisummaa Oromoo geggeessaa jiru maal ta'uu qabaa jettee yaadda? Wanni yaadu uummanni Oromoo baay'ee woboodhaas jaalata. Baay'ee hicciti isaaniis dhokoisuu jaalata. Isaanillee baay'ee hicciti kannaaf waraana wanni uummata Oromootiif ta'uu qabu woboon bakka jaalatee isaan wanni mufannaan xiqqoo tokko yoo dhuftee wajjin mari'atee waa hunda wajjin mariidhaan wajjin deemanii wal jaalatanii bakka qeerroodhaas akka waraana mootummaa kanatti dhiyaatanii waraana mootummaa kana hicciti isaanii fuudhanii isaanillee baay'ee jira kan deemuudhaaf gara woboodhaa deemuudhaaf fedhii qabu baay'ee jira. Kanatti dhiyaatanii hicciti isaanii irraa fudhatanii gara woboo akkas dhiyeessan hin jedha. Egaa nuti akka mootummaan Bilisiginnaa jedhutti Itoophiyaa keessa Oromoon turuu qabdii jedha. Qabsoon bilisummaa Oromoo aabaa woboon itti jiru immoo Oromiyaan biyya taate biyya guddoodha qabeenya qabdii. Dachii lalistuu magariisa qabdii biyya taana alaabaa keenya jalatti bullaa jedha. Ati akka keetti Oromoodhaaf du'uu moo hambaadhaaf du'uu wayyaa? Fakkeenyaaf lola Tigraayitti hirmaataniitu namoota baay'eetu du'ee nagaadhaan araaramanii si dura immoo Eertiraattis ilmaan Oromoo baay'eetu daangaa Tigraayiif Eertiraa gidduutti du'ee nagaan araaramanii xumurame.